Akkam jirtu barattoota egaa nagaa kooti nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu jechaa egaa Ashannaafin jedhama. From Haramaa University College of Technology irraa tuutoriyaalii kana isiniif qopheessaa. Egaa barattoota akkuma beekamu yeroo darbe boqonnaa jaaffaa hiikaa danaalee walitti galoo asmaa haala salphaadhaan jechuun karaa salphaadhaan waliin ilaallee turre. Har'a immoo ituu gilgaalittii tana kan waliin hojjennu ta'a. Gilgaala ja'a qabxii tokko sirriitti definition isaa olii isin yaadachiisaa kan waliin hojjennu ta'a. Tarii warroonni subscribe hin goone subscribe godhaa walaa jajjabeessinu isiniin jechuu barbaada. Kallattumaan gara barumsa keenya yoo gallu gaafii tokkoffaan dhugaa yookaan soba ta'uu isaanii adda baasi jedha. Wanti qabachuu qabdan tokko yeroo hundaa gaafii akkana dhugaa sobas haa ta'u filadhuullee haa ta'u tartiiba isaanii hordofaa jechuun kun conceptually osoo hin taane raafilee akkasumatti qorumsa deebisuu barbaadan chaaptarii kana yookaan ammoo ituu hiikoo ja'a tokko qabxii jala jiru yoggaa deebisuu barbaadani tartiiba hordofaa. Rogaafis haa ta'u kofaafillee yookaan ammoo wal fakkaatinna isaa beekuu yoo barbaadan tartiiba isaanii hordofaa. Tartiibni maaliin yoo jettani tarii gaafiin tokkoffaa aanuu nutti ibsa. Rogsadeen abaacaa fi daa'eefaa kamiifuu yoo rogsadeen abaacaan walqixa ta'a rogsadee daa'eefaa ta'e yookaan ammoo ituu rogsadee abaacaan walitti galoo rogsadee daa'eefaa ta'e rogni abaa walqixa ta'a roga eefaadha. Amma tartiibni hordofaa isiniin jedhe sun as jira. Rogni abaa jedhe kinuu laala. A jedhee maal jedha? Baa jedha. Abaa walqixa ta'a eefaadha. Maal jedhee? Eefaadha jedhee amma tartiiba irra jira hin jiru barattoota. Maaliif hoo jettani? Dirqama si abaa jedhee jennaan kallattumaan asiillee dhufee daa'ee jechuu qaba. Tarii qorumsa fi moor bakka tanaa qabattanii jennaan gaafii tanarrattuu waan ajjeesuu qabdan hunda ajjeesuu ni dandeessanii jechuudha. Ammas irran deebi'a. Rogsadeen kun hin jira. Rogsadee abaacaa walqixa ta'a. Rogsadee eefaadha. Daa'eefaadha. Kanaafuu asitti abaa jedhee yoo eegale asittis dirqama daa'ee jedhee eegaluu qaba. Tarii qorumsa irratti kunuu gahaadha jechuun definishinii tanaa qabachuun gahaadha. Laala akka abaa jedhee jennaan dirqama asittis daa'een abaa walqixa ta'a daa'ee jechuu qaba. Akkasumas caabaan jedheennaan asis dhufee faa'ee jechuu qaba. Qabattan laala yookaan ammoo ituu baacaa jedheennaan baacaa jedhee jennaan baacaan kamii walqixa isiniin yoo jedhe dirqama dhuftanii eefaa jechuu qabdan. Itti aansuudhaan ammallee caabaa haa jedhu gara duubatti isaa deebi'u laala akka caabaan walqixa ta'a maalinni faa'eedha. Tartiiba qabadhaa isiniin jedhee ammallee taanaan tartiiba jechuun tartiiba yookaan ammoo ituu siikwensii isaa sirriitti qabachuu yaaluu qabdan. Abaacaa jedhee isinii kennama. Daa'eefaa jedhee isinii kennama. Abaan qixxee ta'a. Eefaa osoo hin taane maalinni daa'ee ta'uu qaba. Kanaafuu deebiin sobaa isin tursiisa jechuun konseptii akkuma qabattanii fi irra turaatoo jira. Irra turuu isin qaba jechuun konseptuma tana qabattanii jennaan wanti kanarra haarawaa ta'e qorumsa irra waan hin jirreefu waanuma akkasii kana jechuun caabaa jedheetoo eedaadha walqixa isiniin jechuu danda'a waan ta'eefu. Kanaafuu kun deebiin maal ta'a? Soba ta'a jechuudha. Abaan keenya kamii walqixa ta'uu qaba silaayi? Daa'eedhaan kaa barattoota. Kanumaafan kanarra turuu danda'e gaafii baabiras koottaa ammas. Rogsadeen paaqaaraa jedhamu tokko jechuun wanti biraa hin jiru barku. Rogsadee yoo ta'e qaana osoo taate amsoorii tunasitti qaa osoo taate akkas osoo hin taane tunasitti rogsadeen tokko jiraattee asitti tunpaa osoo taate akkasumas qaa osoo taate turraa osoo taate rogsadeen takkallee osoo jiraattee asitti tunsaa taate tun immoo ituu taate tun uu akka waan taatetti bakka. Rogsadee wantana lamaa waliin kompeerii godhaatu jira waan biraati miti. Kanaafuu asitti maal jedhaa? Rogsadeen kun rogsadee paaqaaraan walqixa ta'a rogsadee saataa'uudha. Amma immoo kofa isaanii waliin dorgomsiisatoo jirra jechuudha. Kofti tartiiba irra jiru ammallee taanaan kofti tartiiba tokko irra jiru walqixa tartiiba oonan isin jedhu paaqaaraa ta'ennaan saataa'uu jechuu qaba laala. Kofti paa fi qofti isaa walqixa ta'a tartiiban deemuu qaba. Kofti qaa fi kofti taa walqixa ta'uu qaba. Akkasumas ammoo ituu kofti raa fi kofti uu walqixa ta'uu qaba malee kofti qaa walqixa ta'a kofa uudha jechuun
waan biraati qorumsa isin dogoggorsiisuu barbaadeeti. Kanaafuu kana deebii soban isiniin jedhaan. Akkamitti qabadhaan isiniin jedhan mallee tarii kun qorumsa irratti directly dhufuus baatu inni dhufa bakka gaafuma akkanaa kana chaaptarii kana keessa jechuun hiikoo ja'a qabdi kana olii kana keessa kan dhufu qorumsa irratti maal qabattanii paan kofti paan qixxee ta'a kofa isaatiin wal qixa. Tana eega qabattanii akkamitti isinii fiduu danda'a? Kofti ta'a wal qixa ta'a. Gidduu keessa jirti tiree taana asitti gidduu keessa jirti. Kama gidduu keessaa qaatana fudhattanii asitti ammoo raantuun daarii kana irra jirti. Daarii harka bitaatiin dhuftaniituma daarii harka bitaatirraa uudhaan wal qixa ta'a jettaniin. Itti aansuudhaan ammoo paan daarii harka mirgaatirraan jirti. Dhuftanii toosaadhaan wal qixa ta'a jechuu dandeessanii jechuudha. Jechuun qorumsa irratti isteepuma kanaaf ooloo yoo gootan deebisuu ni dandeechu. Tarii kana caalaa irra turuu hin danda'u. Irra hin turu dafee toon deemuu barbaada. Garuu ammoo example lamaan tana irratti yookaan ammoo gaafii lamaan tana irratti iyyuu waan baay'ee hubachuu danda'uu qabdan. Yoo hin hubannes ta'e ammas taanan xiqqoo duubatti irra deebisaa ta'u. Ilaalaa isiniin jechuun barbaada. Gara gaafii caa dabarree dafnee adeemnu. Ruksadeen gaa'ii wal qixa ta'a kaalamaa yoo ta'e haagaa'iin wal qixa ta'a laakaamaadha. Tanaan samaraayiz godhachuu ni dandeessu. Maal jedhe ilaalaa barattoota. Gaa'aa'iin wal qixa ta'a kaalamaadha. Asuma dhufee ammoo maal jedhee haa laala haa jedheet gaa jedhe. Kazzaan ammoo gara ii dhufee jechuudha. Haa laala kan gidduu fudhateet kan daarii gaa fudhateet amma immoo kan ii fudhate. Ammas isinillee garan dhuftanii maal gootanii gaa haa iin wal qixa ta'a laala gaa haa ii wal qixa ta'a kaa laa kaa maa ta'a jedha. Kanaafuu kun wal qixa ta'a hin ta'u isa jedhuuf tokkoffaa duraa moodii isaa asumaa fudhattanii gaa haa iin wal qixa ta'a kaalamaa yoo ta'e haa gaa iin jedha. Hangan gidduu keessatti gaan daarirraa iinis daarirra jirti. Kanaafuu asitti dhuftanii maal fudhachuu qabdanii laa gidduu keessaa fudhattanii gara kaayin dhuftanii maadhaaf fixxanii jechuudha. Kanaafuu kun dhugaa. Kun ammoo sooba. Kunillee sooba ta'a. Haa irra dabarru amma dafnee too deemna tarii. Gaafii lammaffaallee salphaadhumatti hojjennu rog-sadee wayiin jirti maanaa ofii xaayaazaa ta'e kofoota walitti galuu fi rogoota walitti galoo tarreessisiniin jechaatu jira waan biraatii miti. Kanaafuu tokkoffaa kofa yoo isaanii hojjennu kofti maa wal qixa ta'a. Waanuma tartiiba tokkorra jiru fudhadhaa ammallee taana wanti isinitti barbaadu himuu barbaadu. Kofti maa wal qixa ta'a kofa ta'a. Kofti wal qixa ta'a. Tarii sirrii hin barreessine jechuu eddanii. Kofti maa wal qixa ta'a. Kofa xaa. Kofti naa wal qixa ta'a. Maal inni kofa yaa. Kofti oo wal qixa ta'a. Kofti oo wal qixa ta'a maal inni kofa zaadha. Tarii barattoota jechuun moodiin amma isinitti argisiise kanaan qabattanii jennaan waanuma tartiiba tokkorra tartiibarra waan tartiibarra jiru hin saatinaa jechuun asii oo wal qixa ta'a kamii oo wal qixa ta'a yaa isiniin jedhe fakkeenyaaf dogongora akka ta'e akkasumatti bakka meedi isinitti ta'uu qaba. Oo wal qixa ta'a zaa jechuu qaba jechuun kan daarii kan dhumaatirra jiran walitti galoo akka ta'e waan nutti mul'isanii fi waa'ee kofootatillee tarii waa'ee rogootati soote maanaan qixxee ta'a xaayaa. Maanaan qixxee ta'a xaayaa. Tarii kanaan irra turuu jiruuf bakka konseptiin asuma waan jiru waan ta'eef akkasumas ammoo naa'oon wal qixa ta'a maal inni naa'oo wal qixa ta'a maal inni yaa zaadha. Homaa waan bira yaa zaa jechuun dandeessanii akkasumas ammoo barbaachisaa ta'e ammallee mee tirii equationii akkuma gaafittuyyuu maa'oon wal qixa ta'a maal isiniin osoo jedhe maa'oon osoo maal wal qixa isiniin jedhe maa'oon rogni maa'oo wal qixa ta'a roga xaa zaa jechuudha. Tarii hubattan jedheen abdii qaba. Yoo hubachaa hin jiraannes koomentii irratti yaa obboleessoo maaf akkana gootanuuf galaatoo hin jiru jechuu ni dandeessu mirga keessanii. Free will jechuun kun koomentiidha onlaayinii jalaa. Kanaafuu wanti sirrachuu qabu hin sirraata. Akkasumas ammoo wanti itti fufuu qabu itti fufan isiniin jechuu barbaada. Koomentii naaf godhaa. Garuu ammoo tarii barattoonni baay'een keessan
Subscribe naa godhaa ta'u jirtu. Please comment illee like illee achumaan hin dagatinaayi. Waan sekendii akkasitti fudhanne. Kanaafuu anas jajjabeessuu barbaadan subscribe naaf godhaa. Maaf hin goone? Warri hin goone jechuudha. Warri gootan silaa gootan galatoomaa. Waliin barannaa, waliin itti fufnaa. Gara gaafii sadaffaatti yoo ceenu danaa armaan gadiitiif danaa armaan gadii tokko aabaa caa laada akkana dhufe. Aabaa caa isiniin jedhee akkasumas asiis maal jechuu qaba? Daa ee faati yoo wal qixa ta'ee kanaafuu maal jedhaa? Maal soqi isiniin jedhaa? Laala garuu asitti wanti ilaaluu qabdan tokko waa isinii kennuun isaa asitti wayiifi. Laala aabaa caan wal qixa ta'a. Daa'ee faadha yoo wal qixa ta'e kanaafuu rogni aacaa wal qixa ta'a maalinni? Rogni aacaan wal qixa ta'a. Rogni aacaan wal qixa ta'a roga daafaadha. Kasmiti ree barattoota. Tareesitti rogni aacaan wal qixa ta'a roga daafaa. Akkasumas ammoo ituu kofti aa wal qixa ta'a kofa daa. Asitti tarii rogni aacaa wal qixa ta'a roga aacaa wal qixa ta'a maalaani? Daafaadhaan. Itti aansuudhaan ammoo ituu rogni baacaan ammoo ituu baacaan wal qixa ta'a faadhaan. Itti aansuudhaan ammoo ituu aabaa wal qixa ta'a maalinni? Aabaa wal qixa ta'a kamiini? Daa'ee jechuudha. Daa'ee asitti daafaadha. Itti aansuudhaan ammoo ituu waa'ee kofootaa bira yoo dhufnu kofti aan ammoo wal qixa ta'a jechuun ilaalaa ka kofti aan kofa daadhaan, kofti baan kofa eedhaan, kofti caan kofa kamiin? Kofa faadha wal qixa akka ta'e beekuu ni dandeessu jechuudha. Kuni laala osoo rogsa deema tanaayyuu hin ilaalle tanuma qofa irraa hojjechuu danda'uu qabda. Laala kanuma isinii kenname kanarraa aabaa caa daa'ee faa tanarraa aabaa wal qixa ta'a daa'ee. Baacaa wal qixa ta'a eefaa. Ilaalaa sirriitti. Akkasumas ammoo ituu kofti aa wal qixa ta'a kofa daa. Waanuma tartiiba tokkorra jiru tarii tartiibessuun isinitti hin ulfaatu. Akkasiin isiniin jechaatoo jira. Danaa armaan gadii walitti galuu fi walitti galuu ta'uu dhiisuu isaanii adda baasi jedha. Kunillee homaa wanti haarofti tokko hin jiru. Danaan tokko yookaan ammoo ituu kofti tokko yookaan danaan tokko walitti galoodha jedhamuuf dirqama rogoonni isaanii ilaala. Rogoonni isaanii wal qixa ta'uu qaba. Rogoonni isaanii fi kofoonni isaanii wal qixa ta'uu qaba. Asitti ammoo ituu ilaalaa ka danaan kun hin jira. Danaan kun hin jira. Kuni 36, kun 41, kuni kun 36, kun 41. Kuni silaa wal qixa ta'uuf tuniif tunis 41, 41, tunis 41 ta'uu qabdi. Tunis asitti egaa 41 ta'e, 98 taanaan tunis 98 ta'uu qabdi. Sababa kanaafi danaan kun walitti galoodha. Walitti galoo miti. I'm sorry. Walitti galoo miti. Maaliif hojjettani? Kofoonnis rogoonnis wal qixa ta'uu qabani. Sababa saniif kun immoo wal qixaa miti, walitti galoo miti jettanii deebistaniif jechuudha barsiisaa keessaniif. Baa ammoo yoggaa ilaallu baan illee homaa wanti haarofti tokko hin jiru. Baanis wanti haarofti tokko hin jiru. Akkamitti walitti galoo ta'uu isaanii ilaaltanii walitti galoodha. Almost kuni walitti galoodha. Laala akka asittuu 40 isinii kenne, asittis 40 isinii kenne. Tokkoon tuni maal argisiisti? Kanaa wal qixa ta'uu argisiisti. Lamaan tun immoo wal qixa ta'uu isaanii agarsiisa. Asuma irrattuu fixuu hin dandeessan. Yoo isin taane immoo ituu akkamitti jaakaa laan wal qixa ta'a maanaa oo jechuu hin dandeessan jechuudha. Jechuun jaakaa laa wal qixa ta'a maa naa oo jechuu hin dandeessan jechuudha. Kanasaan ammoo ituu waan jirtu hundaa tartiibessuu hin dandeessanii. Kaa wal qixa ta'a maadha kofti isaanii. Akkasumas ammoo rogni jaakaa wal qixa ta'a jechuun jaakaa jechuun kanaa tiree jaakaan kun wal qixa ta'a. Maanaadha wal qixa akka ta'e beekuu ni dandeechuu jechuudha salphaadhumatti. Ammas wanti haarofti hin jiru.
wanti dhume dhugaa sooma san irratti dhumeetoo jira. Itti aansuudhaan gaafii shanaffaa kana yoggaa hojjennu ammoo gaafii shanaffaa maal jedhaa? Rog-sadee wayii nuuf kenname, rog-sadeen lamaan tokko nuuf kenname. Kanaafuu rog-sadeewwan kanniin walqixxummaa isaanii walqixxummaa rogoota isaanii. Rogni aabaa caa walqixa ta'a roga kamiin akka ta'e. Rogni aabaa caa walqixa laala akkasitti laala. Asitti tuqaan takka hin jirti. Rogni aabaa caan walqixa ta'a. Aabaa caa walqixa ta'a. Akkamitti tartiiba isaanii baafannu jettani tarii eeffaarraa eegalta fakkeenyaa kana laala asitti faadha. Tuqaa takka tafe faadha. Asitti kan eegale tuqaa takkarraa asitti illee faa dhuftanii tuqaa takkarraa. Akkasumas ammoo maalinni faa'ee maalinni faa'ee daa ta'a jechuudha. Akkasitti ilaaluu dandeessanii. Kanaafuu maalaan walqixa ta'a asitti faa'ee daadhanii faa'ee daa. Akkasumas ammoo aabaa walqixa ta'a maalaan asitti aabaa walqixa ta'a maalaan faa'eedhaan walqixa ta'uu qabaa jechuudha. Dirqama asitti faa'eedhaan yookaan ammoo ishee tanaan jechuudha. Faa'eedhaan aabaan faa'eedhaan walqixa ta'uu qaba. Tarii waan hin taane barreessee faa'eedhaan kofti faan ammoo maalaan walqixa ta'uu qaba. Laala akka duruma finnee haadha walqixa ta'uu qaba. Kofti faan haadha walqixa ta'uu qaba. Akkasumas ammoo rogni aabaa caan walqixa ta'a maal jennee faa'ee daa jennee jechuudha. Faa'ee daa jennee faa'ee daa jenne. Akkasumas ammoo baa'aa caan tartiiba isaatiin asiniin jedhe baa'aa caan maal ta'a? Faa'ee faadaa ta'a jechuudha. Faadaa ta'a. Akkasumas ammoo aabaan walqixa ta'a daa faa'ee ta'a jechuudha. Akkasumatti ilaaltanii salphaadhumatti amma tokkoffaa tartiiba qofa miisii godhuu hin qabdanii. Tartiiba takkitti qabattanii jennaan olmosti kana hundaa deebisuu hin danda'ama. Tartiiba kam qabattanii ilaala akkasumatti tartiiba kam qabattanii aabaa caan walqixa ta'a faa'ee daa yoo ta'e bakka kamaaltu jira aabaa walqixa ta'a salphaadhumatti faa'ee akka ta'e hin beektanii. Kofti faan ammoo walqixa ta'a kofa fa'aatiin tartiiba tokkorra jiran ka'a. Itti aansuudhaan ammoo ammallee aabaa caa walqixa ta'a. Aabaa caa walqixa ta'a faa'ee daa ta'uu hin beektanii. Akkasumas baa jedhe kan amma gidduu keessaa fudhattan isinillee baa'aa caan asitti jechuudha. Baa'aa caan walqixa ta'a maal jettaniini? Baa'aa caa walqixa ta'a jettanii dhuftanii jidduudha. Faa daadha walqixa ta'a jettanii. Akkasumas ammoo asitti dhufee maal godhe daarii gamasiitirraa caa'aa baa walqixa ta'a jettanii isinillee deemtaniitu daa faa'eedha jettaniin jechuudha. Kana qabattanii jennaan almost waan tartiiba irra jiru miisii hin godhinaa isiniin jechuun barbaada. Itti fufnaa mirkaa'inna walitti galummaa rog-sadoota isa jedhu roga kofa isa jedhu sirriitti kanaan isiniif ibsu ta'a. Tarii yoo isinii galaatoo jiraate laayikii fi sabiskiraayibii silaa almost hin gootan jedheen abdii qaba. Koomentiis naaf barreessaa. Akkasumas hiriyoota keessaniif sheerii godhaayii yaa baratan hiriyoonni keessanis akkasumas ammoo viidiyoon kootillee isaan bira na haa qaqqabu. Isin qofaaf osoo hin taane hunda bira naaf qaqqabuu qaba. Laayikiis ta'uu qaba. Anas na jajjabeessuu qabdanii na jajjabeessaa isiniin jechuun barbaada. Hin hojjetama viidiyoon ammallee hin hojjetama. Gilgaal boqonnaan 6ffaan 7ffaanis hin hojjetama. Walumaan goolabnaa jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo akkasumas bara dhuftuufillee kutaa 8ffaa sirriitti bara gaarii dhugaa waaqayyo wajjin nu ga'e akka waliin qabaamna abdii guddaan qaba. Hin hojjetama sirriitti. Isinillee sabiskiraayibii fi waliif sheerii godhuun chaanaalii kan kootillee na jajjabeessuu keessa hin dagatinaan isin jechuu barbaada. Nagaatti.